Duba waa'ee gartee beekumsa jechuun, ilmi jechuun, namni waan gabbaru kana, Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa uume kana beekuu dhabuun hedduu rakkoodha jechuudha. Namni makluuqni Ibliis ilma namaa kan akka fedhetti taphata. Ilmi namaa kun gartee amantii keessatti, diin isaa keessatti, akkuma gartee barnoota duniyaa kana yaaddawee baratutti amantii isaallee barachuun barbaachisa. Zamanni zamana gartee namni kun amantii isaarraa humaan beeyne. Zamana namni kun gartee diin isaarraa, amantii isaarraa waan takka wallaalee rakkoo guddoo keessa jiru. Rakkoo gartee guddoo waan irraa qabatu wallaalee jechuudha. Tanaafuu duuba gartee namni keessaafuu toohida gartee barachuun hedduu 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 gartee barbaachisa. Kam doktoraa fi piroofeesaraa fi injiinaraa fi waa meeqa gartee warri beekumsa gartee duniyaa qacoollotti qabu, waan takka gartee diin irraa yoo humaan beeyne akka malee gartee rakkoodha jechuudha. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi wayita ergatu, Nabiyullah Muusaa wayita ergatu, Nabiyullah Ibraahimii wayita ergatu, Nabiyullah Nuuhii wayita ergatu, barsiisee waa cufatti himee ilmii guutuudhaan gartee ummata keessanii dhaqa. Idan duuba gartee namni kun barnoonni beekumsi taphaa miti. Barattu si fayyada. Akkuma barnoonni gartee duniyaa kun yoo baratte si fayyadutti, akhiraa kun fi duniyaa wal akhiraa, duniyattis akhirattis si fayyadaa jechuudha. Kanaafuu duuba gartee namni ududuban jayinaa yeroo teeysan goradhaa, baradhaa. Rabbii subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana uumee, uumaa tana bareechee tolchee, garaadhaa keessatti gartee Rabbii guyyaa 40tti bishaan lamee walit dhufu kana gartee akka furrii deebisu, 40tti dhiiga deebisu, 40 deebi'ee fooni deebisu, namni kami gartee isaa waliin makluuqa biraa yaammata? Akkuma isatti gabbaru kamin wallaala? Akkuma isatti yaammatu akkamin wallaala? Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala aksaru nnaas, ati irra guddaan namaa gartee yoo fasaada gartee filates, ati yoo haqarra jiraattee anta jamaa. Inna Ibraahiima kaana ummaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni gutakallee yoo gartee haqarra jiru, haqasaa qabatee namni deemu waan sodaatu hin qabu jechuu, waan sodaatu hin qabu. Idan duuba gartee wanni jiru Rabbi subhaanahu wa ta'ala ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا، أمة شوف خيزت gartee ergamtoota ergine. Ummata cufa keessatti gartee anuma qofa gabbaraa, أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت, anuma qofa, Rabbuma qofa gabbaraa, sanamarraa fagaadhaa, Rabbuma qofa gabbaraa, mukarraa fagaadhaa je'ee dabarse Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba gartee qadarree Rabbi subhaanahu wa ta'ala dabarserraa ilmi namaa kun irra guddaan fasaada filataa, Ibliis jala deemaas dubbate Rabbiin. ولقد صدق إبليس ظنه جي فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. أكن جاب الرب سبحانه وتعالى ولقد صدق إبليس ظنه، ولقد صدق إبليس ظنه، إبليس se'aa isaa dhugoonfate, فاتبعوه jala deeman, إلا فريقا من المؤمنين، إلا فريقا من المؤمنين. أي إن شاء الله جدوتي. Dawwaluu dandeessan immoo isinii baneetin jira. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala duuba إلا فريقا من المؤمنين ويتجو ولقد صدق إبليس ظنه. إبليس سياسة دقوم فتي نما خنا جلسي ربي الله سبحانه وتعالى المنا ما خنا خراغ رسيسي وهديناه النجدي ورقرتي كانت أصلي نتيكنا نتوانا يا أخي أصلي أتجزي أمم تدرى المسلمة درى ويتقرتي قرايو دي قبات مسلمات oduu gartee hin taane oduu gartee garii gartee siyaasaa fayyadamtu dhiisi. Tana qeensii nu ragaa baati. Maaliif kiristinnaa kaaftayyoo jetteen majammaraa muslim nabbar siin jaa. Kullu mawluudu yuuladu alal fitra. Guyyaa keessaa kaan waaqeffataa godhan, guyyaa keessaa kaan yahudaa godhan, guyyaa keessaa kaan nasaaraa godhan, guyyaa keessaa kaan peentee godhan. Innamaa fatara annaasa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa islaamummaa irratti uume fixraa islaamummaa fajtallatuhum shayaaxiin jee shayxaanaa karaa irraa meessa shayxaanaatu akka malee godha akkadha. Idan duuba gartee namni barnoonni barachuun amantii teetirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkamii duuba khaliqni Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana uumee toohida jechuun namni kun gabrummaa ilma namaa jalaa bahu jechuu yoo sii galte toohida jechuun bilisummaa jechuu toohida jechuun bilisummaa bilisummaa tana duuba gartee namni akkamii baha bilisummaa gartee gabrummaa ilma namaa jalaa bahuudhaaf dirqama gartee ati toohida barachuu qabda. Toohida barachuu qabda jechuudha. Gabrummaa gartee ilma namaa jalaa bahuu hin dandeessu yookaan jalaa bahuu hin dandeessu. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana bilisummaa irratti uume. Bilisummaa irratti uume inni firra wallaalee makluuqa akkasaa jala deemaa makluuqa akkasaa gabbaraa makluuqa akkasaa gartee kabajaa isa bira qabaa akkas. Salaamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Tanaaf duuba gartee ilmi namaa guuta kalleewu gabrummaa tana jalaa ba'uuf. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Hello. Nin dhagaya. Kanaafuu duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala yafaalu maa yashaa. Namni ibaadaa isaa, salaata isaa soomana ibaadaa godhu waan Rabbi si uumeef beeku waan Rabbi si uumeef beeku. Ati kun nam tokko gartee si hojii qabriin seenu jaahilli guta kalleewu jaahiluma jaahilli guta kalleewu jaahiluma. Rabbi subhaanahu wa ta'ala maan baratiin siin jee gaafa gartee zamana jaahiliyyaa arabni timira Timira timiruma nyaatan kana muka isaa ni gabbaran. Gizee beela'oon timira irraa nyaatan. Gizee beela'oon timira irraa nyaatan. Walaakin yaabuduuna sanam. Nama gabbaranii jechuudha.